Dhaqqabummaa tajaajila fayyaa fooyyessuuf hojii hojjetamaa tureen barana piroojeektoota fayyaa garagaraa 482 dhibbantaa 107 xumursiisuun tajaajila uummataa dhaqqabsiisuu kan danda'ame yommuu ta'u, du'aatii haadholeef daa'immanii xiqqeessuuf xiyyeeffannoon olaanaan kennamee hojii hojjetamaa jiruun dubartoota miiliyoona 8.3 dhibbantaa 98 tajaajila karoora maatii, haadholee miiliyoona 1.69 dhibbantaa 100 tajaajila da'umsaan duraa marsaa tokkoffaa, haadholee miiliyoona 1.3 dhibbantaa 99 ta'aniif tajaajila da'umsa dhaabbilee fayyaa keessatti kennuu fi haadholee dhaabbilee fayyaa fi manatti da'an dabalatee haadholee miiliyoona 1.6 ta'aniif tajaajilli da'umsa boodaa akka argatan taasisuun danda'ameera. Rakkoolee dhiyeessii qorichaa furuuf hojiilee hojjetamaa tureen bara bajataa kana keessa qorichi fi meeshaalee yaalii birrii biiliyoona 2.7 ta'an dhaabbilee yaalaa adda addaaf dhiyaatanii kan raabsaman yommuu ta'u, manneen qorichaa moodeelaa hawaasaa 500 irra ture bara kana 100 dabalataan hundeessuuf karoorfamee 90 dabaluun waliigalaan 590 irraan ga'uun danda'ameera. Hojii gama inshuraansii fayyaa hawaasaatiin hojjetamaa tureen sosochii muddee tokkorraa jalqabee taasifameen hawaasa miiliyoona 30 dhibbantaa 102 fayyadamtoota taasisuun kan danda'ame yommuu ta'u, abbootii warraa miseensa inshuraansii fayyaa hawaasaa ta'an irraa birriin biiliyoona 6.6 sassaabuun danda'ameera.